السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلاة من المولى. Hello. Waa jite. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة الخير، نقام بلتني ورولتني سنقام بلتني. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أستاذ. نقال الحمد لله فيا رب العالمين نبتنا أستاذ. تقرب إلى رياض الصالحين. هذا درس ميقا فرجرة. أيه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. Dhaamsa tokko dhabma nagaya Ustaaz, karaa keessatiin barataa keessan Anas Muusaadha. Barataa keessan duraa jedhani dhukkubsateeti opereeshinii yookaan amaliyyaadhaa fi mana yaalaa jirani haddaraa du'aa naa godhadheetiin dhaammattee jedhani nama tomma keessan na hime. Sucuuditti. Bakka hin beeku Ustaaz, ani amma keessumaa himaniitiin barataa isaaniitiin. Rabbi isaa qulqulleessa, Rabbi isaa qulqulleessa, Rabbi isaa qulqulleessa, Rabbi isaa qulqulleessa. Nama bakka jirtanii Rabbi haa fayyisu jedha. Bakka jirtanii nama Rabbi haa fayyisu jedha. لعل الله. South Africa jedhan Ustaaz, Afrikaa Kibbaati. Rabbi isaa qulqulleessu jedha. Bakka jirtanii nama du'aan obboleessaa بظهر الغيب ni kajeelamti. Rabbi isaa qulqulleessu, Rabbi isaa qulqulleessu. Fayyaa Rabbi isaa baasu, gammachuu Rabbi isaa baasu. Waa dhageessuu gammachuudha. Aya, ni deemnaa. Darsii meeqa irra jira har'a? 78 ni ta'u Ustaaz. Bismillah. 79 8 miti Ustaaz. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رياض الصالحين. باب زيارة أهل الخير ومجالستهم وصحبتهم ومحبتهم. باب سنة رجل. درسي ترباتمي سقل رجل. حديث عن أبي موسى. Hadiisa 364 irra jirra. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما مثل الجليس الصالح. عن أبي هريرة تنكح المرأة. هذه حديث أبي هريرة الرجل 365 الرجل. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: qilleensatu nu kute guyyaa kaleessa adda. Tunkahu lmar'atu intalli ni fuudhamti liarbacin jecha waa afuriif fuudhamti aadaa gartee dhiirtoleedhaatitti wama afuriif dubartii barbaadanii. Gurbni tokko maaliif barbaada jennaan bimaalihaa horii isiitiif barbaada isiin haga feetillee fokkattu walixasabihaa gosa darajaa gosa isiitiif barbaada darajaa gosa isiitiif barbaada warra ebaluuti warra gartee sanyii mootiiti jechuun barbaada fokkattee dhiiste. Walijamaalihaa gurbni lammaffaa sanii jechuudha. Gurbni sadaffaa immoo dhiirarraa warri dubartii barbaadu maaliif barbaada jennaan walijamaalihaa bareedina isiitiif barbaada bareedduunuma ja'a inni haga feete hallisi fokkattuu taatullee inni bareedduma ja'a saniif jala fiiga. Walidiinihaa warri gariin gurbni gariin diini isiitiif barbaadaniyyaa bika diinaa qofa laallatanii diinii gartee ni qabdii rabbii ufiiti wal beeyti cibaadaa gooti macsiyarraa fagaatti hanganuma laalan. فاظفر جتان ملكاوي بذات الدين صاحب قرتي دينا فاظفر ملكاوي بذات الدين تربت يداك صاحب دينا ملكاوي جي صاحب دينا ملكاوي صاحب دينا ملكاوي تربت يداك هركك لفت أمتنتو هركك لفت أمتنتو هيومي جتو biyya malee waan olii gadi ooftu dhabii yoo gartee afran tanarraa ta diiniidhaa hin filatin kasaaramte jechuudha dubbiin keeysi. متفق عليه. ومعناه معنى نساء أن الناس علمنا ما يقصدون نهملني في العادة عادة كيست نهملني جتو يقصدون يجان نهملني في العادة عادة كيست علمنا ما نهملني ما لملن. ومعناه أن الناس يقصدون في العادة عادة كيست علمنا ما نهملني ما لملن جنان من المرأة إن تلراني هملني هذه الخصال قصوانتنا هذه الخصال قصوانتنا قصولي أما دبانتنا يجورا هرا يادا يجو أبي أم بني آدم قاد أدى والرجالين أنتنا في رجا والرجالين تكنا في رجا لما نعم فاحرص أتي أمو بولولي أنت أتي بولولي فاحرص أنت على ذات الدين فاحرص بولولي أنت على ذات الدين أتي بولولي صاحب دينات الرتي بولولي فاحرص جتشان بولولي جتشورا فاحرص سلافو أنت كيس جرا أنت كيس جرا كيس أقباس دوبا قرتي بولولتين كوني على ذات الدين صاحب دينات الرتي بولولي واظفر جتشان ملكاوي بها جتشان سيسني ملكاوي واحرص بولولي على صحبتها إسي واهل الرتي بولولي فتني isii waa hilu irratti futunii jedhe isima san akka taate tahii waa hilummaa isiidhaa argachuudhaaf jabaadhuu jechu ma'anaan kanaa waa hilummaan takkanumaan kararra wajjiyaan osoo hin ta'in fuudhee jaartii godhatee hojii jiraachuutti baana. فحرص على صحبتها مجد وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لجبريل نبي ربي جبريل إني جري ما يمنعك مال تسرو وأن تزورنا أتن زيار الرمال تسرو وأفتين ولا الراجج أكثر مما تزورنا إردو وأن كانوا زيارة تاتي سنرة إردو وأن كأسين درن زيارة تاتي سن irredduu waan kasiin dura nuti ziyaartaate sanirraa amma maa nun ziyaarini maa yamnacuka maaltu dhoowwan tazuuranaa ati nu ziyaarurraa aksara irra hedduu mimmaa tazuurunaa waan ka nu ziyaartu taatee sanirraa irra hedduu aksara irra hedduu mimmaa tazuuru waan ka ziyaartu taatee sanirra naannu'uu kana ما يمنعك مال تزور أن تزورنا أتون زيارة أكثر الرد مما تزورنا وان كانوا زيارة تاتي سنرة ما ترى هدون تديبتين اللاليني قاب دراتو قرتي افتيتو من زيارته maaltu maal ta'ee jee gaafate jechuudha. Maaltu maal ta'ee rakkina maaltu dhufee nu ziyaaruu dhabdee jeen jechuudha duuba. طيب maaltu maal ta'ee maaf nu ziyaaruu dhabde maa nurraa goggoyde aadaa duraan nu barsiiste. Maaliif nu dhoowwattaa jechuu waan baratan takka dhabuun kaa namatti jabaata. Aksara maa tazuurunaa jechaadha irrattuu waan ka duraan nu ziyaarte taatee sanirra ma agartee gadi hir'istaa jechuudha bari. Maal jeerre فنزلت يجان آية بوتي وما نتنزل نتواهم بونو بر إلا بأمر ربك أجج ربي كيتي مليهم بونو أجج ربي كيتي مليهم بونو akkana jedhaniin maleekaan akkanumatti fiigaan dhufan jechuun ajaja rabbiitiin malee. Lahu rabbi keenyaaf taadha maa beeyna aydiinaa wanni fuulduree keenyaa waan fuulduree keenyaa waan itti achi deemnu rabbi ni beekaa. Wamaa khalfanaa wanni duuda duubbee keenyaatis sanu bira dabarres Allah kanaaf taatuudha rabbiin sanis ni beeka. Wamaa bayna dhaalika waan duraaf duubaa waan duraaf duuba jidduu jirus jechu waan jidduu sanii jechuun jidduu kamii waan dabree fi waan dhufu zabana jidduu saniitis rabbi ni beeka isaaf tahaadha. Haalli amma keessa jirru kunis jechuudha. Wanni amma itti jirrus, wanni fuulduratti deemnus, wanni bira dabarres. Lahu maa bayna aydiinaa wanni fuulduree teenyaati achi achi yaanu wamaa khalfanaa wanni dudduubbee teenyaati dabarsine wamaa bayna dhaalika wanni fuulduree sanii wanni jidduu sanii illee jechaadha. Rabbii keenyaaf taatuudha jedhe. Kanaafuu gartee murtii rabbiitiin malee dhufuu hin dandeenyu. Murtii rabbiitiin malee akkanumatti dhufuu hin dandeenyu, si haa galtuu jeen duuba. ما يمنعك أن تزورنا أكثر مما تزورنا. فطلب زيارة أهل الفضل شيء مطلوب، والنبي صلى الله عليه وسلم قد طلب ذلك من جبريل. جبريل ور خيري ور خيري إرى ور درجاك أبو ججورة إسان الرا زيارة بربادون gaarii dha jecha irratti nama qajeelcha akkana jedhe. وما نتنزل إلا بأمر ربك jechaan kun waa lamaaf mala, ajaja rabbii keetiitiin malee takka, yookaa بما يأمر به jecha. بأمر ربك kun waan rabbiin itti nu ajajee, waan san akkana godhaa nuun je'ee waan saniin nu erge malee jechuudha jedhan. طيب، duuba gartee waan rabbiin keenyatti nu ajajeen maletti nuti waa hin buunu, yookaan waan rabbiin keenya yani ajaja rabbii keenyaatiin malee hin buunu jechuudha ta'a jammaanaani. ما يمنعك أن تزورنا ججا بمعنى أن تجيئنا وتتنزل علينا. أتي نتي أفرة نتي قد بؤرة maaltu si dhoorga jennaan gaa, yoo rabbiin nu hayya malee dhufuu hin dandeenyu jeen. له ما بين أيدينا معنى نساء ما بين أيدينا أمامنا من أمور الآخرة. Wanni fuuldura keenya jechaadha rabbii keenyaaf taadha amrii aakhiraatirraa je. ما بين أيدينا أمامنا من أمور الآخرة، أمري آخرات الراكتة يجو. وما خلفنا نمو وما خلفنا من أمور الدنيا. Wanni gartee booddee keenya amri duniyaatirra ta duubatti hafte jechuudha. وما بين ذلك ما يكون من هذا الوقت إلى قيام الساعة. أكنت فسرا قرين إساني وما بين ذلك وأن جدو سني يجون، wanni jidduu sanii ما يكون من هذا الوقت yeroo kanarraa kaasee waa yeroo kanarraa kaasee ما يكون من هذا الوقت إلى قيام الساعة hanga qiyaamaan dhaabbatutti. طيب، له جتان علم ذلك جميعه. Beekumsi zamanoolee san hundaatu isaaf jechuudha. Akkanatti fassare duuba. له ما بين أيدينا وما خلفنا. فهو يعلم ما أمامنا ججار وما وراءنا من الأماكن والأزمان، يوكا بوتول الرا زمن الرا وان نفول درجرني بيك قاف كان عامي قراني فسرا معناه بالله كانتو الراس ديات. لا ننتقل من مكان إلى مكان بك تقر بك تنزين إلا بأمره أجج ربي تملي، ولا ننزل في زمان دون زمان إلا بمشيئته. فإن ساتين ملتي زمانة وكيس قبجون دندين. له ما بين أيدينا وما خلفنا. ألا تزورنا ألا كل الحث على فعل الشيء وهي دلقرتي نما ككاسو دافدف ألان كن. أكثر مما تزورنا أكثر مما تنزل علينا. أكنت دبة دوبا. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: لا تصاحب إلا مؤمنا، مؤمنا ملي واهلني جدوبا. نما مؤمنا ملي واهلين. كافر كفر إساس النقطة، كفر إساس النقطة. طيب مؤمنا ملي صاحبين جد يوم الكوفيت. ولا يأكل نيات طعامك نياتك إلا تقي نمر بصدات ملي. صدق جتة فاجر نياتشسان ولين جتشو. osoo muslimni beelawee garaa lafatti rigatu warri garaa farshoodhaa gartee sirraan quufin jechuudha bar. Akkana duuba rawaahu Abu Daawud والترمذي بإسناد لا بأس به. وقال الترمذي حديث حسن وهو في مسند أحمد. حديث عن كيسة الموالاة، النهي عن الموالاة، عن موالاة الكفار ومودتهم وصحبتهم. كافر جالة رادوركو. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الرجل على دين خليله، الرجل قربان على دين خليله، ديني جال الله إسات الرتتهاد. أيا نما جالة سن خرم إني قبت الرتجرج أما قربان. Namni tokko oguu nama tokko jaalate wanni wal nama jaalachiisu milla'a karaa isaa jaalatee jennaan isa jaalate jechuu bar. Falyanzur halaalu ahadukum tokkoon keessa man yukhaalilu nama jaalallee godhatu halaalu. Tokkoon keessan nama jaalallee godhatu halaalu. Eenyus jaalallee kiyya laaluu qaba jechuudha. Kanumatti nama argan jaalatini nama gartee rabbiif gartee duuba gajjoo ka rabbii isaatitti amane haa jaalatu jechuu duuba. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المرء قربان مع من أحب نما جالته ولي انتهى آجي، مع من أحب نما جالته ولي انتهى، متفق عليه. وفي رواية قال: قيل نجرم للنبي صلى الله عليه وسلم، نبينا نجرم الرجل قربان يحب القوم أمة نجالتاج ولما يلحق بهم كيسانة نكبين. الرجل قربان يحب القوم أمة نجالتا ولما يلحق بهم كيسانة نكبين. قال نجر دوبا كدرجانة نكبين جيشور أمر. قال نجر المرء مع من أحب قربان ومجالة وجه انتهى داج، نو مجالة وجه انتهى دا اسم ولين كافما جتشور دوبا. المرء مع من أحب متفق عليه. رواه البخاري ومسلم وأحمد. وفي رواية قال: قيل للنبي صلى الله عليه وسلم: الرجل قربان يحب نجالة القوم أمة نجالته ولما يلحق بهم كيسانيت أكبين، سانيت كان تكمي يجون دلقا كيساني كان دلقين خيرات كيساني اندلين إساني قد درجان قروا جالالي كنو خبطو درجة الفوديتي والرجالة سانيت نما ركبت جالالي متان إسا والخير جالتشو درجة وان درجة أكرانا ما دبلوا رايجو. Kanaafuu waan jedhan duuba qaala almar'u dhiirtichi ma'a man ahabba Nama jaalate waliin tahaadha. Nama tokko ka cibaadaa qabu jaalachuun jaalalli sunuu cibaada jechuudha. Li'annaha sawaaba itti argatta, kunoo sawaaba argannaan jannata keessatti darajaan isaa ol fuudhamere. Akkana duuba, almar'u ma'a man ahabba. Gurbaan nama jaalate waliin tahaadha jedhe. وعن انس رضي الله تعالى عنه ان عربيا قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم، شنان تك رسول ربي تني جيج مال جئ، متى الساعة؟ قياما يوم يا رسول؟ أجئن. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي نجئ: ما أعددت لها؟ مال قياما أراف كرفيفت؟ ما أعددت لها؟ قياما أف مال كرفيفت؟ أكن جين وإلى فاقبد فكاتا كي كان هاسويت. قال: حب الله، جالل الله كرفيفت، ورسوله، جالل رسولات كرفيفت جدوبا. رب ما رسول جالت أملي وني براهن جرتو. قال: أنت مع من أحببت، أتنما جالت ولين كافما دا أجن ججو. Ati nama jaalatte waliin kaafamta, karaa isaanii seenta. متفق عليه، وهذا لفظ مسلم، وفي رواية لهما: ما أعددت، أو واهن كرفيفن، لها، قياما سنيف وان كرفيفن جي، من كثير صوم، هدو صومنا، هدو صومنا وان كرفيفن، ولا صلاة، هدو صلاة اللي وان كرفيفن، ولا صدقة، هدو صدقات اللي وان كرفيفن جي. عبادة هدو وان قبو، ولا صدقة، هدو صدقة وان كرفيفن، maal taate malee، maal ta'e malee jechuusaati. ولكني أكنا جنو أنين كوني أحب الله، الله جالد، ورسوله، رسول إسات اللي جالد جدوبة. جالل ربي تب رسولا تنتنت جرى مليج. طيب، جالل ربي تب رسولا تنتنت جرى ملي، waan biraa gartee cibaadaa hedduun qabu akkana jee duuba. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: جاء رجل، قربان تكون إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، كما رسول ربي ندفه دوبا. فقال نجد: يا رسول الله جدوبا، كيف تقول، ما كم جت، في رجل، قربا كيست، ما كم جت، أحب، قربان سن كجالته، قوما، أمة كجالته، ولم يلحق بهم، كيسانت دكبني؟ أمة جالته أمو درجان اتنكمن، عبادة كسنت اندلين جو. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي نجي: المرء ديرتج مع من أحب، نوم جالته ولينتهى. متفق عليه. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الناس معادن، إلمنا ما كن هنديرا هنديرا، إلمنا ما كن كمعادن الذهب والفضة، أكا هندي زكايات ميتا كتهججو. الناس معادن، معادن وهو الشيء المستقر في الأرض، وأن دجي كيستي قد رقي. وكان ويكون نفيسا تارة وخسيسا أخرى. Yeroo garii waan gaarii ta'eeti argama, yeroo garii waan hin tolles ta'eeti argama. وكذلك الناس، ilmi namaatis akkasuma، يظهر من بعدهم ما في أصله، garii ilma namaatirraa ni mul'ata wanni hunda isaa keessatti jiru. Hunda isaa jala deema jechuudha. Hundee jala deema. Hundee isaa jala deema jechuudha. Hundeen collee yoo taate akkasuma yeroo garii gartee hundee san jala deemee collee ta'a, yoo fokkattuu taates jala deemee fakkaata jechuudha. Akkuma bifaan wal fakkaatu, namni adiin adii horee, gurraachi gurraacha horee, amalaanillee akkasuma walitti dhiyaate jechuudha. Garuma nama irraa dhalate sanitti dhiyaate. طيب. Hundee dameen hundee fakkaatti. Ilmi namaa kun hundee wahii togguu jiru. Hundee kanarratti dameen argama. Dameen tun hundee kana fakkaatti. Ma'anaa muraada ilmi namaa kun wal fakkaataadha, wal jala deemaadha. Sanyii sanyiidha wal fakkaata jechuudha duuba. Gosa gosaa wal fakkaata jechuudha. Khiyaaruhum filamaan isaanii fil jaahiliyyatti zamana wallaalummaa keeysatti khiyaaruhum filamaa isaaniiti fil islaami islaaminaa keeysatti je kun olaalama. Wal fakkeenya gartee. Namni waan tokkotti jabaa waan tokkotti illee jabama jechuudha. Namni waan tokkotti jabaa waan tokkottis jabama. Hundeen jabduun dameen isiilleen jabduma jechuudha. Khiyaaruhum fil islaami idhaa faqihuu yeroo gartee shari'aa baratanii jedhe. Yoo shari'aa baratanii jechuudha. Yeroon isaan collee namaa ta'an. Wal arwaahu ruhowwan tun junuudun mujannada junuudun jechaan jam'aata yookaan tuuta mujannadatu walitti qabamtuu kataate walitti qabamtuu kataate. Mujtamaca jecha tuuta takka ta walitti qabamtuu taate. وأنواع مختلفة tuuta rabbiin gartee uume takka ta guruba taate ta jam'aa taate jechuudha. Jam'ootii guruba gartee lubboowwanii sanirra famaa tacaarafaa wanni wal barate minaha lubbawwan sanirraa ka wal barate i'talafa wal ta'a wal qunnamaa jee ka yoom wal baratan فالخير يحن إلى شكله والشرير إلى نظيره أكستو الأفني ملاجئ إمام الخطابي معنى نساء نمني gaarii dalagu gara nama gaarii dalagutti lubbuun isaa mayti kaamtu dalagulleeni garuma hattichi hattuu akka isaa barbaadate jechuudha waliin hatuuf. Wal fakkaattii wal barbaaddi jechuu sanii jee duuba. Famaa tacaarafa minaa wanni sirraa wal barate jechaadha duuba i'talafa wal ta'a. Wamaa tanaakara وما تعارف wanni sirraa wal barate yookaan wal beeke wal ta'a i'talafa wal ta'a wamaa tanaakara wanni wal jibbi ammoo minaha lubbawwan tanarraa ikhtalafa wal dhabaa jedhe. Ta wal beeyte wal jala yaate ta wal wallaalte ammoo ta wal wallaalte wal dhabdi. Ta xabi'aa walitti hin deeminiif waluma lolti jechuudha. Wamaa tanaakara minaa ta mazhabni isii karaan isii wal dhabe jechuu bar. Wanni wal jibbe jechuu wamaa tanaakara wanni wal jibbe minaa lubbu sanirraa wanni wal jibbe ikhtalafa wal dhabaa jedhe. Ka garaa wal jibbe ka keeysi madhaba adda addaa qabatuudhaan wal faalleyse ikhtalafa wal dhaba. Karaa adda addaa qabachuudhaan ka wal faalleyse jechuudha. رواه مسلم وعن أسيد بن عمرو ويقال ابن جابر وهو بضم الهمزة وفتح السين المهملة قال كان عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه إذا أتى عليه أمداد أهل اليمن إذا أتى عليه يروي سكن في أمداد أهل اليمن غرغار ور يمني waraanni Yaman irraa dhufe ka isaan gargaaruuf deemu jechu. Gargaaroo warra Yamanii amdaadu ahli al-Yaman sa'alahum ka isaan gaafatu ta'e isaan gaafata maal jedhee gaafata afiikum Uways bin Caamiriin Uwaysiin ilma Caamirii isin keeysa ni jira waraana gargaaruudhaaf Yaman irraa akkuma amma addunyaan gaa waraana biyya adda addaatirra wal ergitiimi. Dawla adda addaatirra bikka rakkoon jirtutti waraana erguun numa jira jechuu kalees. Afiikum Uways binu Caamirin je'ee gaafata. Uwaysin ilma Aamir isin keessa jira? Je'aan. Hatta ataa amma dhufutti ala Uwaysin Uwaysirra. Deemee deemee Uways irra dhufutti. فقال له إسان جد أنت أويس بن عامر جين وسما قافة الرقه أتي أويس جين؟ قال نعم يا أويس جين. قال من مراد ثم من قرن. Gosa muraad irraayi, gosti muraadi sun illee gosa qaraniit irraa kataate, gosti tungaa gosa keessatti ebalu keessatti yoo gosatame, achi keessatti yoo gosatame jechaa jira mire. قال نعم. قال فكان بك برص، ati lamxiin sitti taheeti jiraa miti jeen. Dhukkubni qaama nama soomeysu barasni. فبرئت fayyitee jirtaa miti، minhu san irraa fayyitee jirtaa miti، إلا موضع درهم، bika dirhamaa takka malee, wama xiqqoo hanga bika dirhamaa malee. قال نعم ee jeen duuba. قال لك والدة، ayyoon sii jirti ee jeen, haadha qabda. قال نعم. قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، رسول ربي نجيك جو، يأتي عليكم سني كنرني دفا أويس بن عامر، أويس المعامري، مع أمداد أهل اليمن، gargaaruu warra Yamanii waliin, waraana Yaman irraa isin gargaaruudhaaf dhufu waliin. من مراد، muraad irraa, gosa muraad irraa katee، ثم من قرن، eegana qaran irraa katee je. كان به برص، isa kanatti dhukkubni qaama soomeysu ka jiru ka tahe. فبرأ منه، isa san irraa ka fayye، إلا موضع درهم، bikkaaga dirhamaa takka malee. له والدة، isaaf ayyoon kataate. هو inni kun بها، isii sanitti، بر، tola oolaa ka ta'e, ayyoo sanitti jechuu. بر، هو inni بها، isiidhatti، بر، tola oolaa ka ta'e. لو أقسم، osoo kakate، على الله، Allah irratti jechaadha، لأبره، ka Rabbiin toltu dalagaa isa godhu, gaari dalagaa ka isa godhu. Macnaa muraadaa ka waan inni kakate kana argachuu isaati irratti hoodhu jedhee kennuuf jechu. فإن استطعت، ati yoo dandeeyse، أن يستغفر لك، araarama sii kadhatu، فافعل، dalagi, araarama sii haa kadhatu namni sun, naa kadhadhu jeeni gaafadhu jechu. فاستغفر لي، rasuulli akkas naan jeeti gaamati gaa araarama naa kadhadhu jeeni bar. Hayyee jedheen illee noo. فاستغفر له، araarama kadhateef. Saxaabicha Cumar bin Khaxaab jedhamu kanaaf, taabiciyichi inni rasuula hin argin kadhateef jechuudha. Abbaa fedhe keessa Rabbiin sadarkaa kaaya. Abbaa fedhe Rabbiin barakaa keessa kaaya. فقال له عمر، عمر isaan jedhe، أين تريد، eessa feeta amma jeen. قال، ni jedhe Uwaysiin kun، الكوفة، Kuufa deemuu fedhaa jeen. قال ألا أكتب لك، sii katabuu jeen، إلى عاملها، gama dura ta'aa isiidhaatitti, bulchaa ganda sanii si katabuu, nama akkanaa dhufu jira naa keessummeessaa kabajaa jee. قال، ni jedhe duuba، أكون في غبراء الناس أحب إلي، أكون an ta'utu، في غبراء الناس، jalee namaa keeysatti, jalee namaa, nama hedduu sadarkaa hin qabne، أحب إلي، gama kiyyatti jaalatamaadha je, warra gartee bebbeekamaa gurguddaa kana wajjin deemurra, ganda mootolee kana dhaquurra. فلما كان gartee ogguma argame jecha من العام المقبل، فلما كان الزمن، zamanni ogguma argame، من العام المقبل، amata as garagalurraa، حج، ni hajje، رجل، gurbaan tokko ni hajje، من أشرافهم، daraja qabaataa isaaniitirraa, sadarka qabaataa isaaniitirraa kate jechuudha. Yaman irraa dhufee ni hajje. فوافى عمر عمر، umariini qunname gurbaan sun. فسأله عمر، isa gaafate gurbaa san، عن أويس، Uweys irraa. Aboo, nama tokko Uweysi ka jedhaniin ka biyya keeysanii ni beeytaa jeen. فقال، ni jedhe duuba، تركته، jechaan isa san dhiiseetin jira، رث البيت، hoosa manaa keeysatti isa dhiisee jedhe. Hoosa manaa jechuun fokkataa manaa. قليل المتاع، meeshaa xiqqaataa ka ta'e manni sun. قليل المتاع، manni sun قليل hogguu jenne, manni sun meeshaa xiqqataa, xiqqashaa ka ta'e, meeshaa xiqqaataa ka ta'e. قليل المتاع yookaan xiqqashaa meeshaadha haala ta'een nasbi hogguu goone. Meeshaa hedduu hin qabne haala ta'e manni sun jechuudha. Qaala ni jedhe samictu rasuula Allaahi sallallahu alaihi wasallam rasuula rabbiitiin dhagaye yaquulu ka jedhu ya'tii ni dhufa alaykum isinirra ni dhufa Uways binu Caamirin Uwaysin ilma Caamiri ma'a Camdaadin waraana gargaaroo ta'e waliin min ahli Yaman warra Yamaniitirraa ka ta'an ka isin gargaaruuf dhufan sanirraa ka ta'an jechuudha min muraadin gosa muraadirraa ka ta'an thumma min qaran eegana gosa qaraniirraa ka ta'an jechuudha gosituun ta'anirraayyi kaana bihi barasuun isa kanatti barasni ka jiru fabara'a ka fayye minhu barasa sanirraa dhukkuba qaama nama soomeysu sanirraa illaa mawdi'a dirhamin bikka hanga dirhamaa takka malee lahu waalidatun aayyoon isaaf ka jirtu huwa inni biha aayyoo sanitti barruun toltuu dalagaa ka ta'e tola oolaa ka ta'e law aqsama cala allaahi allah irratti osoo kakatee jechaadha la abarrahu silaa rabbiin gartee toltu dalagaa ka isa godhu ma'anaan kana toltu dalagaa isa godhu jechuuni ka waan inni irratti kakate san isaaf guutu jechuudha. فإن استطعت أتي يو دنديس أن يستغفر لك أرارم سي كدتو ففعل دلقي جين دوبا فأتى ويسا ويس دقي فقال نجد استغفر لي أرارم أنا كدتو جين دقي قال أنت أحدث سيتو غرتي إرهاريا أحدا كما يروتي بسفر imaltuudhatti situ irra haaraya saalixin imaltuun sunuu gaarii kate fastaghfir lii araarama naa kadhadhu jeen ee gartee amma karaa bareeda irraa dhufte hajjirraa dhufte musaafira irraa du'aa inni qeebalamti amma safara irraa dhufte sima waan kheyri irraa dhufe macasiyaa dhiqatee araarama naaf kadhadhu jeen. فأتى ويسا فقال استغفر لي جنان قال أنت أحدث جئني ويس ست لك الرا dhihoo yeroodhaati bisafarin imaltuu irratti saalixin imaltuun sun gaarii kate situ ahdasu irra haala yaa ahadan gama zabanaati bisafarin imaltuu irratti saalixin imaltuun sun gaarii kate fastaghfir lii araarama rabbira naa barbaadi qaala laqiita umara umariin qunnamte naan jeje qaala nacame fastaghfara lahu araarama isaa barbaade fafaxina lahu nnaasu فانطلق على وجهه ففطن له الناس namni isatti beeke yookaan isatti dammaqe jechuudha. Nama sadarkaa qabu ta'uu namni isatti beekkate yookaan isatti dammaqanii namuu gaa itti yaa'e du'aayii naa godhe jechuunis seene fanxalaqa ni deeme calaa wajhihi karaa isaatirratti ni deeme firraa kara kana dabre ofirraa dabree ni kute jedhan ummata jala badu jira ol fuudhuu hin fedhu beekamuu hin barbaadu jalaa hijiraa ba'e ganduma wahiitti Uwaysul Qaraniin ganda keenya seenee nutti dhufe jettee Sumaaleen suufiin tun ofirraa ittiin dannastii bar mooyilida ittiin nyaatte. Maaltu isaanii mime suufii wama agarte haasofti. وفي رواية لمسلم أيضا عن أسير بن جابر رضي الله تعالى عنه أن أهل الكوفة وفدوا ور كوفة كن دفني على عمر عمري كان دفني رضي الله تعالى عنه وفي مال إسان كيستي رجل قربان تكو جرون ممن كان يسخر بأويس nama Uweysitti qishnaa godhurraa ka tahe ممن كان يسخر nama hanjamaa godhurraa ka tahe بأويس Uweysitti. فقال عمر عمر نجي warri kuufaa wafaduu ni dhufanii على عمر عمر irratti وفي misaan keessatti رجل gurbaan tokko ka jiru ممن كان يسخر nama qishnaa godhurraa ka tahe بأويس Uweysitti nama jabatti kan laallu Uweysi kana jechuudha. فقال عمر عمر kun ni jedhe هل ها هنا sa'asitti jira أحد tokkoon namaa من القرنيين gosa qaraniyyootatirraa. فجاء ذلك الرجل gurbaan sun ni dhufe فقال عمر عمر kun ni jedhe إن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي قد قال je'ee jira إن رجلا gurbaan tokko يأتيكم isinitti ni dhufa من اليمن يمن irraa يقال له ka isaan jedhamu أويس ka je'amuun لا يدع inni kun waa hin lakkisu باليمن يمنtti hin lakkisu غير أم له aayyoo isaa taate malee hin lakkisu. لا يدع باليمن يمنته اللكس غير أم له أي إساتات ملئ قد كان به بياض الدنج سكنت تهي تجرى قد رقمت كانت أجر به ست بياض الدنج فدعا الله تعالى الله والآن كانت تجرى فأذهبه الله قرتيس سنديم سيتجرى ركبسا إلا موضع الدينار بكنغ دينارة تكمله أو الدرهم يوكا بكنغ درهم تكمله فمن لقيه نمني سسنكن منكم سنرا فليستغفر لكم إني سن أرارم سني هكذا اتهمت دادا دعاء سني هكذا. قوله غبراء الناس ججام بفتح الغين المعجمة فتح غين كرانه إسكان الباء سكن باء كرانه وبالمد غبراء جنة مد كرانه هركي سورة ديري سورة وهم فقراءهم هي جيسانيت وسعاليكهم جتونس هي جتو سعاليك جتونس. xiqqoo bira kuttan ustaaz. وفي رواية له عن عمر. وفي رواية له عن عمر رضي الله تعالى عنه قال إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن خير التابعين الرجال والتابعيوتا رجل قرباتك كجد الرسول أجهج يقال له قرباسا إن كجأمو أويس كجأمون وله والدة إسسني بأيون كتات وكان به بياض إسسني أديني كجر فامروا إسسن أججا فليستغفر لكم أرارم ربي أرارم سني برباد ربي الرا. إن خير التابعين الرجال والتابعيوتا رجل ججان قرباتك يقال له كيسان جأمون كمال جامون أويس كيسان جان وله والدة أيون كيساب جرت وكان به بياض الدين كيساتي تهي فمروا إسسان أججا الدين يجون برسني فليستغفر لكم أرارم رب رسني بربادو إذا أججا جدوبا. قوله غبراء الناس يجون بفتح لغين المعجمة فتي غيني قبضتي قراني وإسكان الباء سكن باء قراني وبالمد هركي سورتي قراني غبراء جنة وهم إساس فقراءهم يجي إسانيت وسعاليكهم لبو إسانيت معنان تقما ومن لا يعرفون مهم بيك من عينه ذات إساء من أخلاقهم ولتلاقمه أمتات الره نما يونما خيس جراته ذات إساء من بين أنا ملأن نوم أوفتو في كددبتو كواكبو سنواتو تتكيس ملأ أبر hiyyeessi balochi jira oguu jedhan dhufeere ani agarre jedhan ija irra dabre malee barachuma keessa jira. Duniyaan tun nama dhoysite oguu nama jalaa dhokatte. Duniyaan yoo nama jalaa dhokatte nama dhoysite. Namuma si dura jiru kuna kan agarre taatee bira dabarta jeekeetiin. Musiiba wallahi. من أخلاق جتشو ولتلاق من أمتات الرا كذات ساهم بيك من لا يعرف عينه لما ذات ساهم بيك من أخلاقهم ولتلاق من أمتات الرا. والأمداد أمداد جتشان جمع مدد توكيتش مدد جتشان هدون أمداد جتشان وهم الأعوان إسان سنغرغار ورئيسان سنغرغار والناصرون الذين كانوا يمدون المسلمين في الجهاد والناصرون الذين كانوا يمدون المسلمين في الجهاد والناصرون الذين كانوا يمدون المسلمين في الجهاد والناصرون ورنماتمس والناصرون أمداد يجا ورنماتمس الذين إسانوان سنو كانوا كتا يمدون المسلمين مسلم توتاف كغرغارا كتان في الجهاد جهاد كيست يجون مراد تن اسم قبيلة من قرن gosa qaran irraa taate siin batnun min qabiilati muraad lammii gosa muraadiit irraa taate akkana duuba. وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال استأذنت النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي أيمن قافد في العمرة عمرة كيستي فأذن لي هيمن أقول وقال نجد لا تنسانا نران فتني يا أخي يا أبليس كون نران فتني من دعائنا من دعائك دعائك يترى نران فتن. آية. لا تنسانا نرانفتين يا أخي يا أبليسكو من دعائك دعائك ترى نرانفتين. فقال كلمة ما يسرني أن لي بها الدنيا. فقال كلمة، فقال نجد كلمة دبيتك نجي ما يسرني كان جمتشيسني أن لي ناته بها بكسيدها الدنيا، دنيا ناته كان جمتشيسني. فقال نجد كلمة دبيتك نجد ما يسرني كان جمتشيسني أن لي ناته بها بكسيدها الدنيا، دنيا ناتؤون كان جمتشيسني. Dubbii bikka isiidhaa duniyaa hunda argachuu nan gammachiisne, dubbii akkasiisan jedha jechuudha. Duniyaa hunda argachuun kan nan gammachiisne, anna liinaa ta'uun kan nan gammachiisne, biyya bikka isiidhaa duniyaa duniyaan naa ta'uun kan nan gammachiisne. Suni maali jennaan du'aayii naa kadhadhu jechuu saniyya. Rasuulli du'aayii narra barbaaduun ana nama darajaa qabu na godhee hedduu na gammachiisa jechuu isaati. وفي رواية قال أشركنا نقنديس يا أخي يا أبليس في دعائك دعائك كيسة نقنديس يا أبليس تكشايتشور أخيان كن تصغيرا أكن جدوبا. حديث صحيح رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. إمام النسائي بن الصحيح وإسناد ضعيف سنن يزيد خنام ضعيف جانين ولمائن سند نساء ضعيف. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يزور رسول ربي كزيارة قباء قبائي كان راكبا يابتا هالتين وماشيا ميلا لفديما هالتين. قبائكم مسجدة مسجد زيارة قبائكم بك مسجد نغرتي مسجد قباء جانيتي قباء قبائن بك جنان مسجد قبائي كان زيارة مسجد قبائي. فيصلي حالك من زيارة جنان راكبا يابتا هالتين وماشيا ميلا لفديما هالتينس. فيصلين صلاة في أجكيزة ركعتين ركعة لمن صلاة متفق عليه. وفي رواية كان النبي صلى الله عليه وسلم يأتي مسجد قباء رسول ربي مسجد قباء كروفت كل سبت شوف سبت راكبا يابتا هالتين وماشيا ميلا لفديما هالتينس. وكان ابن عمر يفعله علم كيس دلقوته علم مري تلين كاكس دلقوته جدوبا سنة رسول جل ديما يجورا وما رسول دلق دلق صحابة رسول وان واجبة ديسي وان غرتي حتى وان سنة يونتين وان رسول دلق دلق وان سنة يونتين بك رسول فنجاني فاتي رسول سي فنجاني فاجاني دقني فنجانا هاغنا سنة رسول hordofuu keessaa hongaa baanii honga gaanii jechuudha. Waan jireenya gartee aadaadhaa keessattuu isa fakkaachuu barbaadan jechuudha. باب فضل الحب في الله والحث عليه وإعلام الرجل من يحبه أنه يحبه وماذا يقول له إذا أعلمه. باب فضل الحب باب درجة جاللا خيست وين رفيت في الله الله بجج والجالتشو خيست والحث باب ككاسو خيست وين رفيت عليه جالل ربي سنرت لما ككاسو خيست ربي بجج والجالتشو سنرت ججون. وإعلام الرجل باب بيسسو قربانا خيست وين رفيت من يحب لم سجالة أنه يحب إني سجالة دجي. باب فضل الحب باب درجة جاللا خيست وين رفيت في الله الله بجج والحث باب ككاسو كيست وين رفيت عليه سسنرت جلال ربي ترتج. وإعلام الرجل باب بيسسو قربانا كيست وين رفيت من يحب نم سجالته ما الجد بيسسا أنه يحب إن كل سني جالت أجئ سجالت. وماذا يقول له باب وان إسان جوت إذا أعلمه يروي سبيسس يروي سبيسس باب وان سجوتي إذا أعلمه يروي سبيسس يجور أدوبا إذا أعلمه جتا يروي سبيسس يدوبا إيغرت سجالت أجئين يروي سبيسس كون هما الجان. وماذا يقول له باب وان إسا جروتي نمتجي سجالة دجانين إذا يرو أعلمه إذا بيسه نمتجي سجالة دجانين. Qaala Allahu ta'aalaa yeroo maal beeksise jennaan an si jaaladhe yeroo isa beeksise jechuudha. Qaala Allahu ta'aalaa Muhammadun Rasuulullah. Muhammadun Muhammadiin kun Rasuulullahi erga Allahati. Walladhiina ma'ahu isaanowwan nabi Muhammadii waliin jiran ashiddaa'u jajjaboo cala alkuffaari kaafirtoota irratti jajjaboodha je. Ruhamaa'u beynahum ruhamaa'u jechaan walii rifatoodha beynahum jidduu isaanitti walii rifatoodha ilaa aakhiri suurati amma booddee suuratti itti fufii jedhe. Jidduu isaanitti walii rifatoodha jedhe ruhamaa'u beynahum. Jechi muslimtoota akkasi. رحماء بينهم. محمد رسول الله. محمد كن رسول الله إرجم الله. والذين معه إسانوا نبي محمد وجين جراتا أشداء على الكفار ججبوا كافر توت الرد رحماء بينهم جدو سانيتو ولي رحمة قرولا إلى آخر السورة هم بود umura suuratti itti fufii ije duuba. Sifti mu'mintoota wal gargaaru sifa mu'minaati. Walii qalbii laafu sifa mu'minaati. Kaafira irratti ammoo jajjabaatu. Gadi laafan kaafiraaf jecha. Gadi laafan. Akkana duuba. Mee ilaali egaa addunyaa gartee maa kaafira tuyxaniif nama hiitu. Khaalidun Raashidii Rabbii isaa haa baasu. Leenca Rabbii Sucuudiin bira teesse akkasitti kuunnu amata akkasitti firdii goote. Waan jennu warra Sucuudii kanaan akka ummanni Nabi Muusatti amane Fir'aawnaan je'u san jenna. Akka je'aniin san faqdi innamaa taqdi haadhihi alhayaat addunyaa je'aniin. Waan feete murtii godhi. Murtiin tee silaafuu duniyama keessattii miti way akiraa nu jala gad dabartiiree je'aniin. Yaa muluuka Sucuudiidha waan feeta murtii godha. Amata 100 feetan. Feetan 200 murtii itti godha umrii inni hin jiraanneehu. Namni umrii hagasii gartee jiraatu waa hedduun jiru. Waan feetan murtii godhaa wanni isin murtii gootan fi haadhi alhayaati addunyaa jennaan. Garuu hin dhaytu murtiin teessan dheertuu miti. وقال تعالى والذين تبوأوا الدار إسانوان غرتي غند مدينة دا مسلمتو إسانوان غند مدينة دا قبتني جدوبا والإيمان ولزم الإيمان إسانوان غرتي دوبا إيمان قبتني من قبلهم ججا من قبل المهاجرين مهاجرتوتان درت وري غرتي مكة وسوتين دوفين يحبون أمني كن نجالتني أمني مدينة دا كمدينة قبتن كن نجالتني من هاجر إليهم نما كما إساني قدا نجالتني يحبون نجالتني من هاجر إليهم نما كما إساني قدا نجالتني akkana ta'uu qaba gaa haalli iimaanaa humina gartee sitti dhufe ka godaanee sitti dhufe jabeeffatuu qabda yaaduufii qabda jechuun. وعن انس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ثلاث ججا من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان ثلاث واسدي من كن حال سدي ثلاث كن حال سدي من نمني كن أرجمن نمني أرجمن في سكيستي haalli sadeen sun wajada namni sun argee jira halaawata liimaanii mi'a iimaanaa argee jira mi'a iimaanaa argee jira jedhe. Namni waa sadi isa keeysatti argamte mi'a iimaanaa arge, namni sun iimaanaa wal argate jechuudha. Maaluma laata wanni sun jennaan, an yakuuna Allahu wa rasuuluhu, Allaaf rasuulli tahuudha, ahabba ilayhi, gama isatti irra jaalatamaa tahuudha. Maalirra? Mimmaa siwaahumaa, waan isaan lameen malee jirurra, waan isaan lameen malee jirurra, waan isaan lameen malee jirurra. Rabbiif rasuulli waa hundarra sitti jaalatamu, lubbuu keetirra, waa hunda ol. Namni lubbuu fi jaalataami, lubbuu keetirra illee sitti jaalatamu. وأن يحب المرء, rabbiif rasuula jaalachuun heera Rabbii godhuudha, hadiisa Nabii qeebalu, itti dalagu malee jaalala goggoyduu tanaa mituuba. Kanumatti jaalala goggoyduu qaalii godhuun keessa hin jirre tanaa miti. وأن يحب المرء, ammallee dhiirticha jaalachuudha, لا يحب, dhiirticha san ka hin jaalanne, إلا لله, Allahaaf jecha malee kan jaalanne. وأن يحب المرء, dhiirticha jaalachuudha, لا يحب, dhiirticha san ka hin jaalanne, إلا لله, Allahaaf gartee jecha malee kan jaalanne. وأن يحب المرء, dhiirticha jaalachuudha, لا يحب, dhiirticha san kan hin jaalanne, إلا لله, Allahaaf jecha malee kan jaalanne. وأن يحب المرء, dhiirticha jaalachuudha, لا يحب, dhiirticha san kan hin jaalanne, إلا لله, Allahaaf jecha malee kan jaalanne. وأن يحب المرء, dhiirticha jaalachuudha, لا يحب, dhiirticha san kan hin jaalanne, إلا لله, Allahaaf jecha malee. وأن يكره jechaan jibbuudha, أن يعود في الكفر, kufrummaa keessatti deebi'uu jibbuudha, بعد أن أنقذه الله, eega Rabbiin isa baase, منه, kufrummaa sanirra. آية. وأن يحب المرء, dhiirticha jaalachuudha, لا يحب, dhiirticha san kan hin jaalanne, إلا لله, Allah malee, wama inni ibaadaa qabuuf jecha jaalachuu. وأن يكره jibbuudha jechuudha, أن يعود deebi'uu, في الكفر, kufrummaa keessatti, بعد أن أنقذه الله, eega Allaan isa baase, منه, kufrummaa sanirra. Baguma gartee gaaf dura waan akkasi dalage jechuun gaariin ta'u jechuudha. Haala kufrummaa ta macasiyaata dabarsan san baga Rabbi irraa na xaare malee waan akkasii illee ta'uun gaarii, yeroo tokko tokko duriyyummaan tun illee jechuun gaariin ta'u. كما يكره, akka jibbutti jibbu, أن يقذف, darbamuu, في النار, ibidda keeysatti. متفق عليه. Akka ibidda keeysatti darbamuu jibbu sanitti jibbuudha je. Yoo sila ibidda si darbina jedhaniin lakki jedhee akka balaaleffa sanii garte akkasitti jibbuudha je. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سبعه نما تربة يظلهم الله، الله نساني قادس إيسا، في ظل، قادس سا كيست، يوم لا ظل، قيا قادس ننجر، الا ظله، قادس سا سمله. سبعة أشخاص جتشار ذات تربة يظلهم الله، الله نساني قادس إيسا، في ظل، قادس سا كيست، يوم لا ظل، قيا قادس ننجر، إلا ظل، قادس سا سمله. إمام عادل، إمام قد لقاته تكا، إمام درتا أغرته dhugaa malee waan biraan dalayin. An aangoo qaba jechuudhaaf kanama miine garte durataa biyyaatti baana. وشاب, dardara ammallee, نشأ, ka guddate, في عبادة الله, cibaadaa Rabbii keessatti ka guddate je. Dardara faashina hordofuun guddate kana osoo hin ta'in. ورجل, gurbaadha, قلبه, qalbiin isaa, معلق, rarraafamaa katee, بالمساجد, masjidanitti rarraafamaa katee, kayoo gabbee hunda akka namni gartee jaartii haaraya hogguu fudhan ol deebi'uu yaadan, gara manaa gabbaanaan ol fiiguu, akkasitti ka yaadu, masaajiduma kana gartee hogguu bira achi deemu hundaa'u fiigee masjida deebi'uu ka yaadu. ورجلان تحابا في الله اجتمع عليه, ammallee رجلان, dhiirtolee lama, تحابا, ka wal jaalatan, في الله, Allaaf jecha, اجتمع عليه, ka isarratti walitti qabaman, وتفرقا عليه, ka isarratti ammas gargar bahan jechuu. Rabbii ka isarratti gargar bahan, Rabbuma kanarratti jaalala Rabbii, cibaadaa Rabbitti walitti isaan fixe. Gaaf duraatillee osuma khayri dalagan namuu khayri san irratti wal argee wal jaalate, ammallee osoo gartee cibaadarraa hin sosso'in, وتفرقا, akka gargar ba'an du'aan ta'e jiruun ta'e, عليه jechuun jaalaluma Rabbii san irratti osoo waliin jibbin jechuudha. ورجل, ammallee gurbaadha, دعته, ka isa yaamte, امرأة, intaloon takka ka isa yaamte, ذات حسن, sababa tolinaa kataate, وجمال, sababa bareedinaa kataate, ذات حسن. Saba tolinaa intala akkaan tottoltu jechuudha. Wajamaalin taalli tolu. Wajamaalin saba bareedinaa kataate. Isa yaamtee faqaala ka jedheen duuba inni akhaafu allaha ka jedhe. Namni bareedaan nama hawata waan ta'eef akkuma gartee dhiirti bareedaan dubartii hawatu dubartiin bareedaalleen dhiira hawatti. Zaatu jamaaliin jee ilaala amma. Bareedina dubbate sitti. Bareedinni nama hawataadha dubbate. Nama sakkarsa uf wallaalchisa jechuudha. Waa'ee qissa Yuusuf keeysatti, Nabi Yuusuf keeysatti namummarraa baasanii darajaa maleeykaa Nabi Yuusufiin galchan. Maleeykaa keessaa ka irraa olaanu godhan. Waan inni bareedaa ta'eef dubbiin sun. Subhaanaka haadha malakun. Subhaanaka maal jedhanii kuni namaa miti illaa malakun kariim. Kuni maleeykaa keessaa maleeykaa guddaa malee waa namaa miti jedhaniin duuba. Kuni maleekaa keessaa guddaa jedhanii bara ol fuudhanii kuchisiisan. Bareedinni khatar. Bareedinni mushkilaa guddaa fida namarratti jechuudha. Qalbii nama harkisuu keessatti. Duuba bareedinni sunis ka isa yaammatin faqaala inni akhaafullaa ka jee laal intalli akkasii itti dhuftee gumna natti dalagi jetteeni inni akhaafullaa anallaa sodaadha ka jeen. Bareedinni isii sun itti mul'anne laal waan takka illee sodaan rabbii arguu dhoorge jechuudha. Warajulun tokko gurbaadha tasaddaqa ka sadaqate bisadaqatiin sadaqaa fa'aqfaa sadaqaa san ka dhoyse na argi irraa fagaatuudhaaf na dhaga irraa fagaatuudhaaf faaruu namaati irraa fagaatuudhaaf حتى لا تعلم هم من بين تكت شمال بتان إسا ما تنفق وان كنت يمين مرقيسا بتان إسا hangam beeyneti jechuun hanga namni bitaa isaa jiru hin beeyne takkatti isa bira jiru jechuun ma'anaa muraada waan mirgi isaa kennitu waan harki isaa kennu jechuudha. ورجل كونس قربا ذكر الله كربي كان يادته خاليا كوبا بايا هالتين ufuma of keessa oofee ka masjidatti namni isa gorsee hin boyin ufuma of gorsee kophaa isaa taa'e khaaliyan kophaa haala ta'een ka rabbi yaadate fafaadati ka dhangalaate ceynaa hojii isaa lameen ka dhangalaate akkana duuba ijji isaa lameen imimmaan ka dhangalaate fafaadati ka dhangalaase jennaan fafaadati jechaan ka dhangalaaste ceynaa ijji isaa lameen imimmaan ka dhangalaaste ijji isaa lameen imimmaan ka dhangalaaste ka boo'e jechuun muttafaqun calee sababni gartee namni tokko isa bira boo'ee ka isan boochisin namni tokko isa gorsee ka isan boochisin ufumaa uf gorsee ka uf boochisu jechuudha. وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى يقول الله نجد يوم القيامة قيا قيامة أين المتحابون؟ إيه سجد ور والجالة بجلالي قدنك يا جج. Waan an guddaa ta'eef khaliqa guddaa kana qabatee isatti amanee waan wal fakkaataniif ka wal jaalatan. Ayna alyooma har'aan tanaan keessatti uzilluhum isaaniif gaaddisa isa fi zillii gaaddisa kiyya keeysatti yooma laa zilla guyyaa gaaddisni hin jirre kana keeysatti illaa zillii gaaddisa kiyya malee. Alyooma har'aan tana uzillum isaanii gaaddisa isa fi zillii gaaddisa kiyya keeysatti yooma laa zilla guyyaa gaaddisni hin jirre keessatti illaa zillii gaaddisa kiyya kana malee je. رواه مسلم وأحمد. مسلم توديس أحمد اللي توديس. وعن مسراسي أوديس قال نجد دوبا قيا قادسني قرتي وهم داتو جتشبيبة قاد جرة أبما ربين قادس سيف مالي قيا قرتي قياما أسن أدو سنجلا أين يلين قادس أرقاتشون دندو. وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيدي سلب تيركسا جرتك كده لا تدخلون الجنة جنة سنتني حتى تؤمنوا. هم أمنتني جنة سنتني. ولا تؤمنوا هن أمنتني الليل حتى تحبوا. هم والجالتنت هم والجالتنت أمنتني سنجأمو وجه. أولا أدلكم إسن كجيلتو على شيء وهي تكرت إسن كجيلتو إذا فعلتموه وانسن يرود ليدا تحاببتم كوالجالتن. ما لون سن جنان. Afshuu salaama, salaamtaa facaasaa, beeynakum, jidduu keessanitti salaamtaa facaasaa jechuu, waliin ja'a jechuu. Rawaahu Muslimuun. Salaamtaa waliin jechuu wal nama jaalachiisti jee. Salaamtaa waliin jechuu wal nama jaalachiisti, qalbii walitti nama laaffisti. Akkana duuba. وعنه أن النبي صلى الله عليه وسلم asuma dhaabna. Sagantaan gaafii fi deebisaa yeroo nu jala dhiphatti. Barakallahu fiikum. جزاكم الله خيرا أستاذ، ربنا الرجل، تبارك الله فيكم إن شاء الله. ريكورد دابا. Jam'aan as'ilatu wa ajuubaadha, insha Allah torbaan marraatti qopho'ina. Arbaarraa arbaa fi kamiisa illee jidduu, yawmal arbi'aa fi yawmal kamiis jenneen. Guyyama Arbi'aa jenne Ustaaz, bakka Guyyama Arba'aa isaan jenne. Muslim. Akkas. Warri gaafii qabdu.